argamu manni uffata aadaa Bilisummaa abbaan qabeenyummaa isaa iyyuu Bilisummaa Huseen ta'e humnoota tika murna biltsiginnaatiin saamsamuun himame. Abbaan hayyuu Bilisummaa obbo Huseenii fi obboleessa isii dabalatee maamiltoonni biroo 2 mana uffataa san keessa turan hidhamanii jiru. Gabaasa kana Muhammad Faantaalleetu qindeesse. Guyyaa kaleessaa Fulbaana 29 bara 2021 magaalaa Adaamaatti kan argamu manni uffata aadaa Bilisummaa Hayyuu Huseen humnoota tikaa murna Bilxiginnaatiin saamsamuun himame. Qaamonni Bilxiginnaa Poolisii Oromiyaa wajjin ta'uun abbaa Bilisummaa Huseen Haaj Aliyyii, obboleessa isii Abdulrazaaq Huseen, maamila manichaa Oromiyaa Amaan jedhamuu fi nama maqaan isaa hin eeramin tokko qabanii hidhanii akka jiran miseensonni maatii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Humnoonni tikaa kunneen guyyaa kaleessaa Fulbaana 29 bara 2021 ganama sa'aatii 5tti dhufuun maatii Bilisummaa maqaan isaanii eeramee fi maamiltoota naannichatti argaman qabanii manicha immoo saamsanii deemutu ifoome. Hanga ammaatti sababa maaliitiif akka tarkaanfiin kun fudhatame wanni beekame hin jiru jedhu maatiin. Hidhamtoota kanneen keessaa abbaan Oromiyaa Amaan Fulbaana 29 bara 2021 halkan keessa lubbuun kan darbite yoo ta'u, ilmi isaanii Oromiyaan akka boo'ichaa fi awwaalcha abbaa isaa irratti hin hirmaanne poolisaan uggurameera. Namoonni poolisaan qabaman kunneen wayitii ammaa waajjira poolisii Adaamaa ganda 18tti hidhamanii akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qulqulleeffateera. Mana kana saamsuun irra hin turre, namoonni hidhamanis badii malee hidhaman kan jedhan miseensonni maatii OMN dubbise kun salphumatti jibba Oromoo fi uffata aadaa sabichaaf qaban kan mirkaneessudha malee yakki raawwatame homtuu kan hin jirre ta'uu himan. Manni uffata aadaa Bilisummaa Adaamaa naannoo BM Kaaffee fuulduratti argama. Oromiyaa keessatti mana uffata aadaa kana dabalatee manneen uffata aadaa biroo hedduu sakatta'aa fi saamsaa kan jiran yoo ta'u, kun akka uummanni Irreecha irratti baay'inaan hin hirmaanne ugguruuf agarsiiftuu shira bilxiginnaa ta'uu namoonni hedduun marsaalee hawaasummaa irratti ibsachaa jiru. Irreechi dirree kakuu qabsoon Oromoo itti haaromfamuudha jedhan qeerroon godinaalee Oromiyaa adda addarraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dubbise. Feestivaala miidhagaa fi sabboonummaa Oromoo kan sabaa fi sablammoota dabalatee uummanni Oromoo kallattii afraniin irratti hirmaatu kana daawwachuuf addunyaan ija ishee gara hora Finfinnee fi hora Harsadiitti deebifattee hawwiin eegaatee jirti. Sanbannii fi Dilbanni fuuldura keenya jiru guyyaa ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee fi hora Harsadii wal duraa duubaan itti kabajamuu fi simboon sabboonummaa Oromoo ol ka'ee itti mul'atudha jedhamuun hawwiin eegamaati jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti dhiyaata. Ofeegi yaraatu. Yaadi laashi. Ofeegi yaraatu. ተው ተው፣ ቀስ በል። ተሰበረ። ተው ተው፣ አንተ ተሰበረ፣ ተሰበረ፣ ውጣ። Irreechi irree fi mallattoo sabboonummaa Oromoo guyyaa galataa Waaqaatiin guyyaa uummanni Oromoo malkaa fi tulluu irratti bahuun araaram, dhiifamam, hawwii, milkii gaarii, nageenyaa fi tokkummaa itti labsuudha. Uummanni Oromoo uummata aadaa, duudhaa, seenaa fi ooltee bultee miidhagaa fi gabbataa qabudha. Aadaa fi falaasamni sabichaa qaroominnaa fi beekumsa lakkaa'amee hin dhumne qabaachuu isaa qorattoonni seenaa kitaabolee garaagaraa irratti ragaa bahaniitii jiru. Jiruu fi jireenyi, falaasamni, duudhaa fi safuun, qaroominnii fi guddinni Oromoo hundi maddi isaa sirna gadaati jedhameet amanama. Falaasamaa fi iccitiin qaroominna Oromoo sirna gadaati jechuun beektota seenaatiin ibsamaatii ture. Sirni gadaa sirna bulchiinsa siyaasaa, diinagdee, hawaasummaa fi sirna Oromoon madaallii uumaa fi uumamaa tikfatee ittiin jiraatu wayita ta'u wabii nageenyaa, bu'uura dimokiraasii fi tokkummaa sabichaati. Hayyoonni seenaa waa'ee Oromoo yoo ibsan Oromoon gadaan qajeelam, gadaan waaqaan qajeelam, waaqni uumama maraaf heeraa fi seera qabaam, Oromoonis heeraa fi seera uumaa uumamaa eegee wal bulcha jechuun ibsu. Irreechi ammoo sirna galateeffannaa Oromoon waaqa isaa araaramaa fi dhiifama itti gaafatuu fi waaqaaf galata itti galchuudha. Qaroominnaa fi beekumsa Oromoon addunyaaf gumaache keessaa Irreechi isa tokko. Feestivaalii miidhaginnaa fi sabboonummaa Oromoo kan sabaa fi sablammoota dabalatee uummanni Oromoo kallattii afraniin irratti hirmaatu. Kana daawwachuuf addunyaan ija ishee gara hora Finfinnee hora Harsadiitti deebifattee hawwiin eegaatii jirti. Sanbannii fi dilbanni fuuldura keenya jiru guyyaa ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee fi Harsadii wal duraa duubaan itti kabajamuu fi simboon sabboonummaa Oromoo ol ka'ee itti mul'atu jedhamuun hawwiin eeggamaatii jira. Irreechi ayyaana mallattoo sabboonummaa fi Oromummaa kan sabni Oromoo gaanfa Afrikaa keessatti waggaan yeroo lama kabajuudha. Ayyaana Irreechaa keessaan duudhaa, safuu, aadaa, miidhagina, jaalalaa fi Oromommatu calaqqisa. Kabajni ayyaana Irreechaa uummanni Oromoo bacaqii gannaarraa gara booqa birraa nagaan ga'uu isaatiin haala miidhagaa fi qalbii uummata addunyaa hawwatuun kabajuudha. Ayyaanni saba guddaa gaanfa Afrikaa bara 2021 fulbaana 22 hora Finfinneetti, fulbaana 23 ammoo hora Harsadeetti uummata Oromoo kallattii afran irraa hirmaachisuun akka kabajamutu eegama. Uummanni Oromoo golaa fi goolee Oromiyaa hunda irraan sirna galateeffannaa waaqaa mallattoo tokkummaa fi Oromummaa kana irratti hirmaatuuf qophaa'uu irratti argama. Qophiin Irreecha kabajuu kutaalee Oromiyaa hunda keessatti bifa ho'aan taasifamaa kan jiru yoo ta'u, warraaqsi uffata aadaa Oromoo bifa miidhagaan mul'ataatii jira. Haa ta'u malee sirni aangoo irra jiru ayyaana sirna galateeffannaa uumaa fi mallattoo Oromummaa kana ogguruuf hojjechuu irratti argama. Dargaggoonni kabaja ayyaana Irreechaatiif gara Finfinnee imalan daandii irratti humnoota tikaatiin reebamaatii jiru. Manneen uffata aadaa qopheessuun simboo ayyaana Irreechaa ol fuudhan ammoo qaamolee tika sirna aangoo harkaa qabuutiin doorsifamuu hamma cufamutti gahaatii jiru. Milkaa'inni ayyaana kanaa gufachiisuun ammoo eenyummaa uummata Oromootti qoosuudha jechuun qooda fudhattoonni komii ibsataatii jiru. Qeerroon godinaalee Oromiyaa garaagaraarraa OMN itti dubbatanis Irreechi dirree kakuun qabsoo itti haaromfamuu fi bakka irreen Oromoo wal ta'uudha waan ta'eef danqaa fi gufuu diinni tokkummaa Oromoo balaaleffata kaa'u hundarra darbuun ayyaanicha irreeffachuuf qophoonee jirra jedhaniiti jiru. Rakkoon bu'uura siyaasaa Itoophiyaa ajjeefamuu weellisaa beekamaa Haacaaluu Hundeessaa fi waqtiin filannoo dabarfamuudha jechuun Human Rights Watch ifoomse. Raafama siyaasaa Itoophiyaa fi dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa irratti qorannoo geggeessaa kan ture Human Rights Watch maddi rakkoo Itoophiyaa ajjeefamuu artisti Haacaaluu Hundeessaa fi filannoon dheereffamuudha jedhe. Jaarmichi dureewwan biyyoota Afrikaa sirna hundeeffama mootummaa haaraa irratti argamuuf gara Itoophiyaa imalaa jiran waa'ee dhiittaa mirga namoomaa danqamuu deeggarsa namoomaa kallattiin akka dubbataniif yaamicha dhiyeesseeti jira. Ammas guutuun gabaasichaa itti aanee dhiyaata. Raafama siyaasaa Itoophiyaa fi dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti qorannoo geggeessaa kan ture Human Rights Watch maddi rakkoo Itoophiyaa ajjeefamuu artistii Haacaaluu Hundeessaa fi filannoon dheereffamuudha jedhe. Jaarmichi dureewwan biyyoota Afrikaa sirna hundeeffama mootummaa haaraa irratti argamuuf gara Itoophiyaa imalaa jiran waa'ee dhiittaa mirga namoomaa danqamuu gargaarsa namoomaa kallattiin akka dubbataniif yaamicha dhiyeesseetii jira. Dhaabbata Human Rights Watchitti daayireektara gaanfa Afrikaa kan ta'an adde Leetiishiyaa Baadar goolama siyaasaaf dhiittaa mirgoota namoomaa Itoophiyaa keessatti mudataa jiruuf falakaa'uuf ga'een gamtaa Afrikaa mootummaa Itoophiyaa fi hawaasa idil addunyaa cimuu qaba jechuun akeekkachiisaniiti jiru. Leetiishiyaa Baadar dhiittaa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatamuuf sababbiin ka'umsaa filannoon waqtii isaa irraa yeroo biraatti dabarfamuudha jechuun ibsaniiti jiru. Filannoon waqtii isaa irraa dabarfamuun komii siyaasaa uumuu bira darbeen waraanni Tigraay akka ka'u kan taasise wayita ta'u waadaan dirree siyaasaa bal'isuuf galames ni diigi jechuun ibsaniiti jiru. Haala namoomaa Tigraay keessaa irratti yaada kan kennan adde Leetiishiyaa Baadar mootummaan daandii deeggarsaa saaqe jedha. Garuu ammoo dhaabbileen gargaarsaa daandiin deeggarsaa uggurame jechuun himatu jedhan. Qorannoo taasisaniin naannoo Tigraay keessatti deeggarsa namoomaa akka ugguramuuf sababa kan ta'e ibsaa baankii fi koominikeeshiniin jiraachuu dhabuus akka ta'e eeraniiti jiru. Qorannoon keenya mootummaa Itoophiyaa fi michoonni isaa Tigraay keessatti dhiittaa mirga namoomaa raawwachuu ibsa kan jedhan dureen jaarmiyaa Human Rights Watch yakki gudeeddii fi misoomaawwan bu'uuraa barbadeessuun baay'inaan raawwatamee jira jechuun ibsaniiti jiru. Qorannoo waggaa tokko keessatti dhaabbatichi adeemseen dhibdeen siyaasaa Tigraay qofa osoo hin taane naannolee akka Oromiyaa, Amaaraa, Benishaangul Gumuz, Affaarii fi Somaalee keessas akka jiru ibsaniiti jiru. Rakkoon bu'uura siyaasaa Itoophiyaa ajjeefamuu weellisaa beekamaa Haacaaluu Hundeessaa fi waqtiin filannoo dabarfamuudha jechuun himaa Human Rights Watch. Qorannoon keenya waan filannoo dura waggaa tokko ture ilaale kan jedhan hooggantuun jaarmichaa ibsa karaa zuumiitiin Oromootiin kennaniin rakkoon kana irraa ka'e ajjechaa Haacaaluu isa booda hiriiraa fi hidhatu itti fufeem hidhaan qondaalota siyaasaa dirree siyaasaa biyyattii gooleem wayita filannoon ga'u paartiileen Oromoo gameeyyiin filannoo keessaa ba'uun ammoo haalicha daran hammeessee jedha. Hooggantoonni Afrikaa sirna hundeeffama mootummaa haaraa Itoophiyaa irratti argamuuf torbee dhufu gara Itoophiyaa imalan waa'ee dhiittaa mirga namoomaa fi rakkoo siyaasaa biyyattii dagatanii bira darbuu hin qaban kan jedhan aadde Leetiishiyaa Baadar kufaatii Itoophiyaa keessatti uumameen kufaatii Afrikaatiin carraa kanaan dureewwan Afrikaa waa'ee dhiittaa mirga namoomaa gaafachuu qabu jedhaniitii jiru. Addatti gamtaan Afrikaa guyyaa kana fayyadamuun waa'ee dhiittaa mirga namoomaa lallabuu qaba. Mootummaan Itoophiyaa akka daandii gargaarsaa saaquu fi akkaataa waraanni itti dhaabbachuu danda'u irratti dhiibbaa uumuu qaba jedhaniitis jiru. Oduu keenya biraatiin kaaba Oromiyaa Walloo aanaa baatee keessatti guyyaa kaleessaa hidhattoonni ergama biltsiginnaa fudhatan hawaasa nagaa irratti dhukaasa banuun lubbuu nama tokko galaafatan jedhame. Hidhattoonni kunneen torbee darbee irraa jalqabee aanicha keessa qubachuun nageenya hawaasaa goolaatee jiru. Kana malees qabeenya hawaasaa saamuu itti fufanii jiraachuu hawaasni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniitii jiru. Gabaasa dabalataa Faayizaa Eliyaas dubbisa. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa baatee keessatti hidhattoonni ergama bilxiginnaa fudhachuun daangaa naannoo Affaariin qaxxaamuranii dhukaasa banuun gaagama lubbuu dhaqqabsiisaa jiru. Guyyaa kaleessaa fulbaana 29 bara 2021 aanaa baatee ganda waayyoo fallaanaa jaamuun beekamutti hidhattoonni kunneen daangaa cabsanii seenuun hawaasa nagaa irratti dhukaasa banuun nama maqaan isaa Hussein Ahmad Muhammad jaamu ajjeesu jiraattoota garasii jidduu namni OMN dubbisee himee jira. Murni aangoo humnaan dhuunfatee harkaa qabu uummata Oromoo fi saboota biroo wal dhabsiisuuf tooftaa baafatee karaa kanaan galmaan gaachuuf gocha kana fakkaatu nurratti raawwataa jira jechuun komatu Oromoonni Walloo. Dhuma torbee dabree irraa jalqabee hidhattoonni kunneen aanaa baatee keessa qubachuun hawaasni nagaan bahee akka hin galle dhorkaati jiru. Kana malees yeroo garagaraatti dhukaasa banuun namoota nagaa ajjeesuun hanga ammaatti itti fufuu walqabatee jiraattonni yaaddoo qaban ibsatani. Jiraattonni aanaa baatee naannoo daangaa Affaariin jiran bara bulchiinsa wayyaanee irraa jalqabee hanga ammaatti qaamni biyya bulchu harka lafa jalaatiin qe'ee isaan irratti ajjeefamaa qabeenya isaanii jalaa saamaa akkasuma gubaa jiru. Rakkoo nageenyaa gama daangaa kanaan hawaasa mudachaa jiruuf qaamni dhimmi ilaallatu akkuma barate callisuuf filate lubbuu namoota nagaa akka dabartu godhee jiru Oromoonni Walloo. Kun tooftaa fi shira murni abbaa irree umrii aangoo isaa dheereffachuuf taasisaa jirudha jiru. Torbaanota lamaan dabran keessa bifuma wal fakkaatuun namni tokko hidhattoota kanneeniin ajjeefamuu ammoo isiniif gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Oduu keenya xumuraatiin ammoo dhaabbata mootummoota gamtoomanitti itti gaafatamaan dhimma gargaarsaa Maartin Giriiftis Tigraay keessatti beelli cimoo akka hin oolle madda oduu Rooytarsitti himaniitii jiru. Konkolaattonni gargaarsa fe'anii Tigraayin seenan erga danqamanii ji'a 3 ta'uu isaa kan himan qondaalli dhaabbata mootummoota gamtoomanii beelichi namaan uumame waan ta'eef kan fala argachuu danda'us tarkaanfii mootummaan fudhatuun jedhaniitii jiru. Bakka namoonni 400,000 ol haala beelaa keessa jiranitti gargaarsi seenuu danda'e 10% qofa akka ta'e kan dubbatan itti gaafatamaan dhimma gargaarsaa kun konkolaattota gargaarsaa hedduun Tigraayin seenanii waan hin deebineef rakkoon konkolaataa akka jiru himaniitii jiru. Ji'a adoolessaatii kaasee boba'aan waan Tigraayin seenaa hin jirreef konkolaattonni sun waan ittiin deebi'an dhabanii taa'aa jiru jedhaniitii jiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fulbaana 16 ibsa baaseen konkolaattota gargaarsaa fe'anii Tigraayin seenaa